Faan yoo jiraachuu baate wajjin jirra. Edda rafne wallahi billahi gruupii goonee as deemnee achi deemnee mucaa kana akka inni dhufee haasa'u akka laafatti hin goone. Inumaa osoo deemnu dhimma mucaa kanaatii fi mucaa du'ee kana qofa osoo hin taane waan garaa isin nyaatuu fi waan isin dhibu ilmaanummaan Oromoo ka dalagaa hin qabne meeshaa waraanaa qabatanii meeshaa waraanaa hidhatanii Saudii naannawaa Birkaa jedhamutti wal jaaranii akka isaan waraana qaban barree. Bu'uurummaan lola Oromoo fi Oromoodhaa ka Saudii keessaa deemu kun hundi isaa maxxansa maqaa kaasee fi namoota meeshaa waraanaa qabatanii wal ijaaran hoogganaa guddaa haa qabu naannoo Birkaa san maxxansa irra akka isaan galan goda amma inni mucaa geessineeti mucaa kana yoo sirrii dhaggeeffatan goda dubbatee jira. Nyaata nyaanne kennee gara goda wayii deemne ka jiru. Goda san nyaataaf hin deemanii beekadhu qaamota meeshaa waraanaa qabu kasaamichaaf bobbee kana goda kana gala. Dubbii tana sirrii qabaddaa. Lammaffaa mucaan kun maal isin hin jee namni mucaa san qabe gurguddaan nama afurii humna qabu. Taan ammoo warra isaanii bishaan waraabuu jee. Laa sirrii dhaggeeffadhaa. Amma mucaarraa kallattii waa dura goof jiraatanii anis waan hin qoradhee ragaa wajjin dabalee harkaa qaba. Nama sanillee baasee mul'isa. Walumaa galatti bu'uurri wallabdee Oromoo fi Oromoo ijoollummaan Oromoo tanummaan meeshaa waraanaa hidhattee faayidaa biizinasa maallaqa jiruu fiitiif jecha dhiiga obboleessaa dhangalaaftee birrii saamtu akka isin jirtu. Jarri kun yoo barbaade Harargee keessaa gosa maqaa dhaawatan yoo barbaadan Oromoo keessaa kutaa maqaa dhaawatan. Taphni isaan taphatan. Amma mucumaan maagartan kana katti qabanii waan arsii ta'ee fi miti ni soban malee. Jalqaba mucaa ka qaban saamichuma ifumaa saamuuf qaban. Jawwaala isaa maallaqa isaa. Eega isa saamanii dubbiin harkaa baate maal godhanii waan Harargee fi arsii jedhamni mandura wallabe jiruuf tapha gandummaa keessa fiduu barbaadan. Oo arsii ta'e arsiin qabamuu hin qabu barduu hin qabu bar. Lubbuun arsii lubbuu eenyuti gadi. Lubbuun nama namaatiin. Arsii miti amaarri badiin malee seeraan malee heeraan malee du'uu mitiitii dhaawamuu hin qabu. Jarattiin jalqaba ka qabdee fi arsii waan ta'eef Harargee aayidallam saamuuf qabde maallaqaaf qabde birriif qabde nyaataaf qabde goda gahifatte. Maafiyaan sun meeshaa waraanaa qabdi. Jarri sun guyyaa rafaa oolaa halkan bobbahan guyyaa wardiyaa muka gubbaa takka dhagaa gubbaa dhaabbattee mootummaa fi namachiin karaa san dabru irraa eeguu qabdi. Mucaan kun wal deebi'u kun isinitti hima. Dhaga'uuf jiraattan. Ani hoogganaa isaanii guddaa suuraa isaa fideetiin jira. Maqaa dhalootaa haadhaa fi abbaa keessaa fideetiin jira. Iddoo dhalootaa fi gosaa fi ibidda isaa fideetiin jira. Sirri dhaggeeffadhaa. Araba isaan ergatanii mushaawara ja'anii ijoollee miskiina makiinaa arabaa irra kaayee isaanii fidus sarraafaa isaa nambara isaa kontirool godheen jira. Isa kana hunda baaseen uummataaf kennaa hundi keessan gama dandeessaniin qabsoon keenya guddaan jara kan akkamiin bakka sanii kaafnee nagaa Oromoo buufna akka ta'e boodatti deebina. Nageenyi Oromoo kan dhufuu danda'u akka amma joor deemu jiru kanattis haa ta'u irra guddaa ijoollee amma joor poostu gootana caalaa nagaa Oromoo namni booreessee fi bu'uurri jalqabni lola kanaa hoogganaa guddaa bakka san jiru ilaali dabbaal amma dubbii harkaa baafattee dubbii saammaa harkaa baasutti xiqqoo mucaa rifatuu danda'a waan ta'eef yoo see jiraatin beekanii. Mucaan karta kan badu akkam banneettiin qabee naa amanata mucaa saan barbaadeettiin fida. Okay haa isa dhumasi gaarii. Mucaa tireefuun tana maxxansi maafiyaa guddaa ijaasan dhufee jira jii obboleettiin isaa miti ammaan tanaaf bakka dalagaati isaan lachuu birka jiranii biraa baqatee gaara jira ijoollee wal kaanaan. Soba takka takkatti hin gatti gura maafiyaan guddaan birkaatti hin baasaa qoy. Obsi dhaab ituri niin harkisa dhufee jira obboleettii isaa tommaan dabbaala mucaan keenya keessan jiru dabbaala kan mucaa keenya maqaa kijibaatiin maxxansi jeefidee hikma oliin si harkisaa obboleessi kee deemee fide amma. Kottu jiin yoo obboleettii isii waggoota meeqaaf dhala Oromoo achi qaluu baate ani dabbaala maxxansi laal barda waa hidhata. Obsi hikma kottu ol seenime yoo jala kana jiraatte silaa jala kana jirta tiktok keenin beekaa dhagadhu. Oromoo suuraa tana fudhadhaa dhageeffadhaa. Asalaan asirratti. Isa kan eeguno. Hoogganaan maafiyaan guddaan Walloo fi Harargee fi Arsiidhaan akka namni wal nyaatuuf waraana qaba inni kun waraana mataa isaa qaba. Laaladha asirratti. Harargee lixaa machaaraa balballeetiidha. Ummaan isaa Somaaleedha. Abbaan isaa Oromoo ituuti. Qabadhu innaati libda. Qoy achi biratti mee takkaan kee ol seenii hottu naan mormi. Dhageeffadhu ummaan isaa Somaaleedha. Somaalee jirti. Abbaan isaa Harargee lixaa balballeettiidha. Gosaan ituudha. Inni Harargee bahatti guddate ijoollee jaarsoo wajjin. Yoo barbaade jaarsoo taha, yoo barbaade ala taha. Yoo barbaade anniyya taha.
maqaa arsiitiin kadalagu maqaa wallootiin kadalagu maqaa harargeetiin kadalagu waggoota afran Oromoon Saawudii keessa waan salphifte kanaaf abbummaadhaan miskiin Oromoo meeshaa hidhachiisee ka bobbaasu nama kana tokko qabadhaa asirratti lammaffaa suuraa lamadaa suuraa isaati qabadhaa suuraa isaa kaafadhaa tokko akkasuma immoo hoota qabadhaa akkaawuntii tanaaf nambara kana waan mul'atu irratti hin fakkaatu isiniif mul'isaa na ugutakka nambara isaa hin mul'anne ammallee nambari I don't know ni mul'isa ugutakka akkaawuntiin araba waliin dalaganii kana qabadhaa mul'ate nambari mul'ate nambari amma kana nambari mul'ata nambari kallattiin meesa mul'ata sirri mul'ata Mulan, number mulan. no nambari mul'anne akkaawuntii malee anna biraa mul'ataa jira akkaawuntii fi qoy akka mul'atu naa godhanaa obsi akka mul'atu godhanaa obsi qoy Jalmarroo akkasumatti birkaati. Aminu ni beeka. Jalmarroo birkaati. Tergiyaa. qabadhaa okay ammallee mul'anne isaa Khaalid ugutakka baasii bira hanga nambara qofa baasii qotu Khaalid seergeetiin jira daf naa baasi Hikma ergadhu taama miseenjira ana buleetii. Kootu jiinaa dhuftee mormitu. Matasgeetu suni ergadhu TikTok keessatti barbaadu lebeetu. Kootu jiinaa dhuftee mormitu mee ani ganaan baasee gatiisa qeessaaniitiin beeka balballeetti kootu Hikma takkaan kee hodhu fi mormi saree araba lakkoofsa arabaa qabadda araba dawwala amma irraa kaasaa muraajii golee Saawudii kasiirtan mantana hikma Dhaggeeffadhu. TikTok hikma sinagarree muraajee na dhaggeeffadha ijoolleen Saawudii keessa jirtan amma irraa kaasaa lakkoofsa arabaa kana qabadda araba sanit dawwala araba san mataan isaa akka inni bal'akamu godha arabtichi sunii fi inni kun akka wal dhaban godha sarrafaa kun sarrafa arabaati intalli beektuu si fidaan ijoollee ganda isaa ijoollee ganda balballeetti nama inni qale nama inni saame ragaa wajjin ijoollee waraana miseensa isaa kan inni bobbaasu Dabbal asumani erga information kana hunda qabaatteeti amma hojiin itti fufee jira jawaarillee maxxanseera ijoollee baay'ee maxxansaa jira isaanitti yoo dandeesse akka dabarsitu sirrittiin kan gara yooriinis bakkoota kan jiru itti akka dabarsitu information irratti erga hundi keessanuu suuraa Jooriif information guutuudha kannaaf jooriif qoy obboleessa isaa akka joor dubbisuun godhaan obboleessi mucaa kanaa kan beekee jiru akka joor dubbisu tokko naa qabaddaa lammaffaa mucaan kun waan biraa fixeeti namuma riyaa dhufee magaalaa dhufee isa kana nyaachisee obaase bakka sani qalee ajjeesee namuma gandasaa jechuun nama naannoo isaa intalti wayii Saawudii irraa bilbiltee obboleessa isa kanaatiin jetteen obboleessi kan kee akkana waan akkanaa dalagaa jiraa jettee itti himte achirraa obboleessi isaa sun isa kanaa bilbilee awwaan akkanaa godhutti hin jiru jee kakatee obboleessi isaa shawwatee waggaa meeqaaf waraana qaba meeshaa hidhannoo qaba ijoollee bobbaasa mucaa gammeen jedhamu kun mataan isaa wardiyaa isa kanaati ani wardiyaa isa kanaati miti haa jedhu dhaggeeffadhaa asirratti himaan gammeen kun eda wanni keessatti tana dhufuu dideef eda wanni waan kana dubbachuu dideef gurbummaan kunuu gammee kana mataa isaa hidhee ture na dhaggeeffadhu obboleessa kiyya in the government nam takkaa miti miseensi isaanii paarlaamaa isaanii abiyyaayin caffee akka mootummaatti waan jaaramee qaba jedhu kun mootummaadha bakka in the community gammee mucaa jedhamu kana mataa isaa isaantu kontrol godhe toonnoo gara turki gammee eda akkasuma hundi beektan hin dhufne hin dubbanne waan takkallee guyyaa kana bilbilee bo'aa ture anka mucaa ajjeese naa miti namni mucaa kana ajjeese isaa yoon bakka tana taa'ee waan kana dubbadde aanuun ajjeesanii dura bakka tanaa na baasaa yoon dhugaa akkaan isinii mu barbaaddan ka jedhu labsachaa ture mucaan kun guyyaa kana gara misingalaatiin maammi irra qabuu danda'a sagalee isaatti banuu danda'a mucaan kun amma guyyaa kana achi miliqina fakkaata wanni har'aa dhufee gara dubbateef namni waan kana hunda hojjetu isa kana lakkoofsa arabaa qabaddaa guutakka qo'ees faratti qabi lakkoofsa arabaa lakkoofsa amma isin agartan kana isaa fi arabaatu wajjin haasa'ana fakkaata amma akkasaatti amma arabaati jaala obboleetiin tiyyatan talaa qo'e qo'e obboleetiin tiyyatan maammee deebisaa guutakka obboleetiin tiyyatan talaa intalata kan isiniif daan eeggaddaa maqaan kan kee bibti tamisingaraa wajjaa soonne san takka kanaa barreessi as gala girta nama MEA yoonaa barbaada nama MEA yoonaa barbaada ni jirti as gala intalli sun ni jirti takka takka barreeffadhu jin olin isin baasta gana dhageeffatan taariika MEA takka takka barreeffadhu if jaalattu ni girtani mucaa musaab muraajee barbaada intala takka MEA nama jaamu kunoo la kanaa dhiiroo essi asumaan dabbaala sumaanuu lakkoofsisanii fi suuraan nama saniitis hundaa'u Hundaan baasaa qoota takka takkatti. Itoophiyaatti ergamtee bakka inni jiru waliin informeeshinii kan kennamu. SM qabadhu seergeetiin jira. Guutaa kana obsi bayaan kiyya. Muciyyoo sani Khaalid intala san maqaan siqatti tokko maal jaa kanuma muka biraati.
MM maqaan si Facebook SM ati lubu taguya kana dubbifte simu nabrat SM Allo Isimiti isimiti Facebook ani fidee fara maqaa si TikTok baasee dalam fidee ayyada fi Facebook kana dawle montan gana dhageeffatan taariikha waan oromoo ta'u jirtu Abbaa mucaatillee bira dhaqee biraan jira dabbal. abbaa mucaa ni jira abbaa mucaati koy osoo abbaa mucaa bira hin dhayne mucaa gammee jedhamu san carraa dandeettiif ol deebifne dhugaa mucaa isaanii abbaan akka barbaadatuuf abbaa kanarra keenya naaf suuku takka maammee ni jira dubbadhu abbaa mucaan hojii jirtanii mi ayya cuma muti naa hodhu naaf suuku takka maammee dubbadhu Abbaa mucaa amma cumaanuu taa'u. abbaa mucaa cuma naaf suuku takka daanga Dabbal galatoomi. Amma laal jedhan. Khalid naa dawale Edemma asirraa dubbachuudhaa fi asirraa ay maammee tu namni iyyee lallabuun suni waa hedduudha hojjette. Qaccaan asirraa gabbuunee naaf dabbaalu. Gurbii goonee waan tokko tokko dubbannee irra itti deebi'uun waa hedduu takka baaste. Wanni hedduun isiin baaste gaangistaroota gurguddaa shugguxii qabu. Meeshaa waraanaa hidhatee ilmaan namaa halkan deemee saamu. Maziraalee keessallee deemanii warra fuudhan jiran. Hamaatti irraa fuudhanis jiran. Hawaala irraa buufatanis jiran. Ajjeesanis jiran. Kan tumanii galakkisanii jiranii jechuudha. Amma aarisa akka qabanis beekamaadha jarri sani. Aarisa qaban. Ijoollee guyyaa aarisa irraa hedduu jira. Ijoollee shoollee xixiqqoo. Fakkeenya tokko si haasuu danda'a. Mucaan tokko ijoollee gaara mul'ataa baddannoon nama dhalate. Shoollee xiqqoon amma isaan bira jirti. Telefoona mucaa sanii harkaa fuudhanii cabsan eda. Ati nama waa nama himu fakkaata jaanii. Waliigallee miti. So ijoolleen amma bakka san jirtu gamme irraa kaasee hundi isaanii soda qaban. Akkuma reefu dabbaalessaniin jee sodaa guddaas qaban akka waan hidhaas bulaniiti. Waliigallee dhugaan jiru kana. Arrallee itti haasaa olli gara miseenjiraatiinis waa hedduu takka hubanne, waa hedduu takka barre, wanni waraabbannees ni jira jechuudha. Inni itti aanu gammee wanni nuti qabanneef waan biraa tokkoof miti. Wanni gammee qabneef gammeen bakka san dhugaa jiru adda baasee qulqulleessidha. Gammeen bakka sanitti dhugaa san himuu hin sodaate. Himuu didee osoo hin ta'in hin sodaate dhugaa san himuu. Maaliif bakka san jira? Gammeen bootaan tun bootaa qalmaataati yaada jiru kaasa. Bootaan tun bootaa qalmaataa. Bakka kanatti tarii sagaleen keeyya waraabamee yoo qabamu ta'e lubbuun tiyya nan baatu. Lubbuun tiyya na qalamti jee mucaan dhibbaan dhibbatti afaanii baafatee. Jarana kana jechuun maal jechuudha? Biyya san keessatti mootummaa Israa'el guddaa bakka san jiran moo maal akka ta'e naa galuu didee jechuudha. Inni lammaffaa akkasuma namni calanqoo dhalate akka bakka san jiru namni galamsoo dhalate galamsoo baddeessa dhalate akka nama bakka san jiru hamachaara dhalate hamma dabbaalfite akka bakka san jiru jaarsoo dhalate akka bakka san jiru tokko hadiiree namni jaamus akka bakka san jiru kanaa jechuudha wanni arraan tana ifaan ifatti as nu bahee jechuudha gaangistaroota gurguddaa kanaaf amma wannoo bona maammee kiyya muciyyoo intala wayii jira mee yeroo takka meembira godhaati meembira kana dura kaasa komitti naa mul'atu muciyyoo maqaan isii oguu takka naaf saalaaleetiin dhufa naa barbaadde warri mudee tara as gala girti waan ta'eef. Maqaan isii maftuudha. Galgalcha. Maftuudha. Maqaan isii maftuudha maftuu. Maftuu nama ija walgalchi. Nama maftuu ija walgalchi wee. Maqaan muciyyoo maftuudha. Maftuu naa Eenyu galchette Khalid? maftuu. Muraadii guddina qabdanii isin. Taaptaap godhaa koppiliin nu godhaa biliis. Piroofaayilii isaatiin si garsaa qoy. Dabbaal maaltu qabe sana biraa immoo qabachiisi biraa qabame. Abboo taaptaap godhaa jirana. Taaptaabii godhaa laal. Ariyaanlee kan jiramu laaltini warra mana keessa jiru follow godhaa laalame. Asuma irraa kaasaa Beyaaniin, Maarkoosiin, Kaalid hunda taaptaabii godhaa mana qabaa jira. Ni jira. Sagaleen kiyya ni jira? Ni jira. Okay, yeroo takka hundi keessan taap iskiriin godhaati. Waan naa gootani nama maqaan isiidhaa emmi laal.
Isin sun jala kana jirtu qoye. Meela qoye si jishitu qoye irratti bilbila. Tawali irratti wala la qoye si jira na ergi. Na guddisi mee na guddisi la maqaan sii kana la maqaan sii la na guddisi. La qoye si jiru wala. Maqaan sii la. Lakkoofsa mi Facebook abdii lakkoofsa mi maqaan sii la na guddisi mee. Meela mi. Maqaan sii kana la. Argadeen jira MR qubee maaraa fi qubee maa fi raayitiin jidduu akkatti aanu na barbada. Tur dilaree bu abaaboo kan nu turte kaayoo tana taate. Abaaboo kan nu turte. As girti na barbada kun osoo dhiyoo bakka dhiyoo. Mee makkaree futte abaaboo kan anuun hin harkaa isinitti hima abaaboo kan karee futte obboleettiitiya. Yes. Oye nama tokko seena kasee kun eenyu? Kan nu turte kaayoo tana taate. Gamme na dura. Barbada kun osoo dhiyoo bakka dhiyoo. Gamme na dura gabbu ami jola arkis. Ab mi jola keetin jira turu. Muraadi buta kan nabeeti. Nagalchi gabbu nagalchi si MA nama jamu nagalcha. Please habibti yoo selgira takka na bareesi. Eeyi wakunu argiftan seentee girti. Salaamu alaikum. Kanumaan barbaadu jira. Isin barbaadu jira. Thank you. Hayya. Mustariya, salaam alaikum. Mustariya. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Osoo si barbaadnu duunee bari ilmoo teenya nima girtaa? Nagaa. Mustariya kam jirta? Mustariya, nada kau jirta? Wallahi sinuma jalan jiraaba. Okay, ayye. Waan gootu waan guyyaa kana natti himte san jalqaba irraa kaasii hanga dhumaatti waa'ee gurbaa kanaa waan beektu bakka inni itti dhalate maqaasaa maqaa maatiisaa waan inni dalagu hunduma wali qabii naa ibsi yogguu takka namni guutuu naa dhageeffatu itti nuufuuf si barbaadu jirra waan ta'eef. Galatoome bakka nagaan dhufte itti buuf. Okay. Kana itani. Muti kabaddu hiku maaliif galchita maali kun okay ayye muti kabaddu itti buuf Mustariya sirri dhageeffadha waan seenaa soitu. Haasawa isii qofa sirri dhageeffadha asii booda yoo barbaadde waraabadda. Tasuma takka hin qabne. Ani waan hin beeku irraa beekan waan takka isin hin dho'isu hangaree kun galchaa jeetiin isin barreessu jira. Okay. Kanin beeku ani amma mucaa kanarraa hin siima waa'ee mucaa kanaatu jaarmas akka jaare mucaa kana. Ijoolleen amma ijoollee tumtu kun isa kana jala deemteeti ijoollee tumti. Isa kaaraba walii galtee qabu waraqaa sobaa qaba. Waraqaa sobaa saniin deemee arabtichaa mucaa shabaaba arabaati wajjin deemee ijoollee guuree achi fida dalagaa fa'aa isin geessina jedhanii fidanii hogga fidan ni saamanii saaman sanitti bakka geeffatan qaban laga wallaahi billaahi ani jechuu irra hin kaa'u ani obboleessa dhiiratis wajjin dalladhee ilmoo dhiiratiin qaba sii galee dhiigni namaa habuufi malee amma akkaawuntiin tuni isaan maallaqa nu ergii jedhanii natti erganii sii galee nama harkaa qaban nama sangadii isaannaan maallaqa ergii jedhan amma arabtichaa wanti suuraa telefoona wastaappii isarra jiru laalimeeti. Uummanni uummata saamisaaf qophaa'e sijjamar mucaan kun nama kanaan dura waan kana keessa ture nama itti mooyaa qabu jechuu duraan illee tikiree hojii dalagaa ture nama hedduu harka isaanitti dhume ani nama hedduu gaafa ijoolleen gartee jahan jaarsoo ala 12 ittee waltumtu tokkoffaa isa kana ka ijoollee san jaaree ijoollee tumsiisu inni dhaloonni isaa harargee lixaa aanaa habroo balballeettidha abbaan isaa ammayyaqiin jaamaa obboleettiin isaa takka keessa jirti waa'ee sarraa takka quban qabanii hin dalagatu gaara keessa taa'eeti ijoollee qabsiisee arabtichillee inni fidaa fi sa'aa fide fuudhanii ol dageessanii qoo bishaan paasiifinnaa bishaan qabbanaan bakka jiru si geessina jedhanii ijoollee achi qabanii cafaqanii ableen hunda diddiranii ani nama akkasi diddiramee jechuu ani amma abbaan mana kiyyaa akkasi diddirameeti wanti jirama mana hakimaa sii galee maallaqa qarshii meeqa saaman ijoolleen tun amma mucaa kanaa qabaddu maal jaamma arabtichi suni ani hawaalaa isaatiin kaffalu jira isaa wajjin dalagaa ijoollee isaan tumanii fidaa ijoollee isaan tumaniin tadu'uu diddee mana hakimaa geessaa jee amma guyyaa sanii raqama jawwaala mucaa kanaa arabticha santu na jalaa kaasee hootu si wajjin rafaa yoon akka taatu dhabde naan jee jechuu isaa wajjin muuziqaa oromoo itti banatanii jiraata jechuun inni arabaa hojii jira shabaaba arabaati wajjin ijoolleen achi jirtu takkittiin ta dalagaa dalagattu hin jirtu
wal jaaranii bas jaarmaa isaa mudirri isaaniiti waan inni jeen malee ijoolleen takka hin dalaytu waan inni jeen qofa dalagan jechuu isa biraan illee dabranii yoon dhiisaa nama kan hin tuminaa ga'e jeen ni dhiisan yoon inni ajjeesaa jeen ni ajjeesan liif irratti hin bahu tiktook hin fayyadamu feesbuuka har'aan tan yoo jawwaala nama harkatti agarte tokko harkatti agarte boru kabiroo harkatti agarte maaliif nama saamanii harkaa qaban waan ta'eef ani bakka teessoo maatiin isaa haati ishee isaa ka jiraattu Somaaliidha maqaan Sa'aadaa jedhamti abbaan isaa Ammayyaqeen jedhama magaalaa Balballeetti keessa ani amma yoo barbaadan achi sin geessaa yoo dhiiga kafalatu barbaadan isa qabsiisadhaa san booda akkasitti nama mucaa san ajjeese inni nu isinii hima mucaan ka jiru birkaa maaxaa birkarra jira siigalee isa jechuu ani fiifuu madlaal tiyyaafuu amma miira keessa galeetiin haasa'u jira. Fiifuu laale wanti abbaa mana kiyyaa akkasitti ableen hunda diddiranii isaan taa ijoollee gandaati je'ee akkasi dhiisise siigalee ka hojii dalagaa turan ka hojii jiraachaa turan siigalee gaafa qabbanaa baatii lama isaanii hojii dalagate nama saamanii yoo dhiisan bareedaadhaa nama ajjeesan maqaan itti nama ajjeesan qabanii bootaa qabanii gaara san mootummaan bahuu hin danda'u ijoollee hin dalaganne qofa warra wal jaaree achitti nama ajjeesuuf qofa saaminsaaf nama ajjeesuudhaaf wanti ta'e jechuudha. Mushaara isaaniitis kan akka isaanii qaban maallaqa waan qaban irraa fudhatanii san booda nama san lubbuu baasan jechuudha. Khani fi ijoollee tana gurmeessee oofu jiru mucaa kana yoo mucaan kun qabame ijoolleen sun godatti baati mucaan kun kan itti dhalatee toora argee lixaati malee kan inni itti guddate ummaa isaati hojii guddatee wasleen ijoollee harargee baate hojiinis ni deema immoo inni gosti isaa ituudha ijoollee harargee baasittis yoo fedhes alajaa yoo fedhes jaarsoo jaa inuun beekanii afaan Somaaleetis ni beeka waan ta'eef hundaa hojii jiraata. Akka badii tan inni dalagu jiru namni sarara beeku hin jiru. Siigalee inni haa inni yaanii nama isa ijoollee tumusan qofa beekan malee inni duuba jiraame inni hin beekamu asii hin bahu jechuun. Akka bakka sanii mudiira ta'e afaan isaatiin dubbatee jira ni jirti namatti sagaleen isaatis wanni hundi ni jirti bakka sanii mudiira bakka sanitti waan isarraan hin dhufin takkittiin tadalagamtu hin jirre akka bakka sanitti inni birkaa guutuu qabatee jiru waraqaa eenyummaa tasobaasan qabatee deemu waan ta'eef bakka sanitti akka inni mudiira ta'e inni afaan isaatiin dubbatee jira ragaan guutuu na bira jira wala lakkoomsa isaati na bira harkattan maqaa isaa guutuu ragaan guutuu na bira jira. Akka waraabni maqaa isaatiin maqaa abbaasaa maqaa hunda jechuudha. Bakka inni itti dhalate nan beeka bakka ummaan isaa jirtus nan beeka. Maqaa isaa maqaa haadha abbaatii bakka dhaloota. Obboleessi immoo kaayiroo jira. Kanaan dura itti dhaqee maaliif obboleessa keessan hin qabanne jennaan dhaabbaduu hin dubbatinii naanchi obboleessi isaa suuraa isaatiillee hin fayyadaminii anaa itti dubbata. Eessatti argee ta'e itti dubbatta reenji jennaan barbaadaa jee obboleessi isaa deemeeti. Barbaadee dhabee nan dhabee na jee abbaan mucaan kun jecha obboleessi isaa kaayiroo jira. Hayyee waan inni saamisa isaan irratti godhanii fi waan inni mana akkamatti baasee ilmoo namaa diddiranii si qallajanii rabbii torka baasee morma dirannaa kafalaa hin jenna. Ani maallaqa porosesii jammaree jira biyyatti deebuu fi abbaan kiyya mana hidhaa jira naan jee obboleessi isaa jechuudha. Thank you. Yoo na dhaga'u jiraate emmi yeroo takka maqaa isaa guutuu maqaa haadha abbaatii fi bakka inni itti dhalatee wajjin naan mucaan kun amma maadii ammayyaqiin jaama bakka sani akka beekamu maadii ammayyaqiin bakka sani akka beekamu bakka sani akka beekamu haati samii jaamama bakka sani immoo maqaan isaa noormaalli maadii ammayyaqiin. Iddoo dhaloota Harargee lixaa isa. Bar dabbalakin je maqaan isaa maadii ammayyaqiin. Shabakaa isiiti bar. Iddoo dhalootaa okey maqaan isaa maadii ammayyaqiin iddoon dhalootaa Harargee lixaa isa. Maadii ammayyaqiin haati isaa Sa'aadaa Soomaaliyaa keessa jiraatti abbaan isaa Harargee lixaa aanaa habroo. Yes. Habroo raa'oo. Alaali maadii ammayyaqiin aanaa habroo jechuun aanaa habroo balballeetti. Thank you. Okay. Galatoomi qoy dabbaarsee tokko gaaffii tokko ittiin gaafadha.
Na dhagaa jirtaa obboleetti kun? Harargee lixaa balballeetti Shabaka aanaa isiiti. habroo aanaa habroo Sagalee kiyya haree booma bira ga'uu jira. Fayyaa ta'e wannoo kun oguta akka Maarkos kiyya. Waan hin godhu fedhu ta'u obboleessa kaayirootti deemna ganna takka takkaan itti deemna waan hin godhu barbaadu jira. Mucaa qoy emmiti oguta kana obsi sirraa fitadhee jira habroo daqiiqa takka kanaan. balballeettiin je balballeetti magaalaa Sagalee keessa reefu bira ga'uu jira. ammayyaqiin jennaan namni hin beekne hin jiru abbaa fedhe harka qabeessi geessa. Thank you. Ati warra naarabaa dhoogu takka. Waan goonu Maarkos mucaa gammee jaamu saniin bilisa baasa. Tokkoffaa mucaan sun tiktook isaatti tumame malee if hin tumne abbaan guddaan itti gaafatamu isa kana waan ta'eef namni gammee jaamu sun ol bahee dubbii obboleetti teenyaa kanarratti emmiti yokkuu takka shabakaan qabdu maaliin godhaaf. Gammee carraa qabda kootu ammoo gammee ol labaasa warra muditara. Gammeen ol bahee akkatti mucaan qabamee fi nama isaan ajajee fi bakka isaan galanii fi waan isaan nama qabaniif san takka takkaan naaf haa himu gammeen. Haa ta'u rakkina qabu haga sanatti hin galchitaa angaaffii tokko ittiin gaafadha. Yoo gaafate sin dhageessu shabakaa isiiti gaafadhu rakkoon qabu gammee nagal qabu takka. Rakkina qabu. Gammee takka takka barreeffadhu. Kootu dhugaan kee jira dhagaa jirtaa? Gammee na barbaadi muditara. Gammee takka takka barreeffadhu. Bakka. Mucaan abbaan mucaan neetwoorkii isheeti dhagaan jiru. shabakaa isiiti. Yaa shabakaa isiiti okee sirraa fi obsi. Dubbiin ufitti yaa mucaan. Amma waraana isaa keessaa inni nama seeqannaa jiran waraana isaa. Ati yeroo isheen dhuftu wanni gaafattu dabbala ammallee waan irra deemtu. Tokkoffaa kontaaktii akka itti qabdu waan isheen fakkeenyaaf obboleessa koo diddiranii jettee sanarraa itti qabdee Abbaa manaa isiiti. abbaa manaa ishii jechuudha. So isheen amma akka jechaa jirtutti namicha kana sagalee isaa silkiillee itti haasaa turte silkii isaallee ni qabdi. Akkasitti beetti jechuudha sana akka gaafattu. Gammee na galcha. Okay. Information sana hundumaa lakkoofsaallee akka kaafuutu fedheeti. Lakkoofsa namoota kanneen ammoo Jawaaris ni barbaada. Yaa. Hundanaa kannaaf rakkoon hin jiru. Obboleessa isaa kaayiroo jiru kanallee ammumatti ergamee. Hundeen kannaaf Jawaaris duraan walii barreessina. Lakkoofsa maatii isaa si kennuu hin danda'a yaani si galee. Habibti oguta kana obseeti sittiin deebi'a dhiisaa oguta ka pilis rabbi sodaadha waan takka ingilaa xumuruu fedha abbaa mucaan duraan du'e santu as taa'ee ni jira waan ta'eef. Waa takka osoo xumura. Gammee garuu gaafa galchu mucicha jechuudha mucichi sodaatee jira waan ta'eef waa takka gooda. Quba qabaadha. Mucaa nama bakka sanii deemee jira sodaan qabu. Qooyi bakka akkas. Maarkos kiyya irra dhiisime Waa hunda naabbii kana namni isaan akka isaan fidee jira hundi sibiiltoodha. Yoo mucaan sun kan sodaatee dhugaan ba'u malee Oromoon bakka inni jirutti bira dhaabbanna nuti kan barbaannu dhugaan duwwaan ba'udha. Kana quba qabaadha. Thank you fayyaa ta'e. Okay gammee na dhaga'u jirtaa kottu. Emmi sittiin deebi'a mustariyaatti jatti mutu naa godhe hangana siyaamuun dhowwaatin achuma naa dhaabbadhu. Mucaa gammee yemmuu kan eebbasirra gabbee musaaf maaliif naan galchine? Gammee koostiin barbaadu jira. Ol bahii dubbadhu ta mucaa keessaa akka harka hin qabne maqaa kee qulqulleessi. Dhimmi mucaa du'ee kun kallattiin akka gurbaa kanarra deebi'u labsi. Abbaan mucaan duraa du'e as taa'ee si dhaga'u jira. Kottu ol bahii dubbadhu. Gammee yoo ni jiraate naa wanti godhaa. Sabboontu ni jirtaa? Sabboontu kool deeme. Gammee ni siira. Gammee haa qulqulleessu amma. Reefu dhufee ture amman jiru irratti bilbila warra. Ayyee heedufa ammallee qoy sabboontu gaafanne. Sabboontu gaafanne. Gammeen karaa deemu jira na fakkaatti yoo jala jiraate lakkoofsa tokko tokko dhuji. Okay, karaa deemu jira? Bala jala jira. Okay, TikTokin isaa sun maqaa qabu na fakkaata. I don't know. Mee qoy ni ilaala. No gammee sadii tokko jaadha. Wallahi? Isaame. Kanaa miti. Gammeen kan reefu hin jiru. Kareebu suni maqaan qabu wannoo qaba ashangullitti qabana fakkaata malee maqaan qabu. Kareebu ni dubbata. TikTokin inni reefu olii sun. Sanume ajjala lakkoofsa tokko tokko taatu ture. Amma ni jira sabboontu? Waleetti qabee gaafadhu. Eetti qabii gaafadhu. Maqaan qabu gammeen reefu maqaan qabu. Kareebu illee sibbira sun maqaan qabu. Yaa hin jiru amma hin jiru. Maqaan qabu gammeen reefu. Saddeettan oguta kamuutu naa godhaa filis yoo dandeessan. Sagalee keessanii biraan naa cufaa biroo. Isin biraan gagee nyuun obsaa oguta akka. Isinit deebina abbaallee nu dubbisnaa. Abbaa mucaallee na sibbee haasa'u. Nu obsaa oguta akka. Gammeen hin jiru na fakkaata I don't know. Sabboontu bilbilii fi gaafadhu. Okay. Sabboontu bilbilii fi gaafadhu takka sagalee qabbii fi gaafadhu itti himi hin baaragin hin sodaatin bilaashitti maatii keetii fi ifillee hin xiqqeessin hin balleessin jiin
waan namni biraa dalagee akka miidhamnetti himi sirritti dhufee dhugaa ofirraa himu sirritti himiif sirritti adda baasiif badii namaatiif yakkamu ayya ni deebi'a akka ni deemu hin beeku yoo deemuu baatee sagalee isaa guutuu jira adonnoo rakkoon hin jiru mammee poolisiin ol deebinaan itti banuu danda'a quraana guutuu rakkoon hin jiru akka waan innis jiru mucaan haqaan himaafuu ichi na fuudhaa jee ichi deeme. yaa deemee jira ichi mucaan haqaa himuuf deema dhugaan takka bala jalqaba gaafa Arsii fi Walloo walee galtu akkamitti akka walee galte gurbaa kana bira dhaga'uu jiraattan naa isin hima Arsii fi Walloo waltumtu hin jiru mucaan kun waraana isaa keessa Arsii jira waraana isaa keessa Walloo jira nama tokko qabanii uffataa fi jawwaalaa fi birrii saamaniit gaafa gallakkisan maqaa kutaatiin akka waan qabanii godhan sanboota kutaa fi kutaan gabbaatee waliin buute jechuudha. Yoo dhiinni Oromoo wal dhabni Oromoo Saawudii gurbaa kanarraa ka'uu baate ani dubartiidha arguuf jiraattan innumti kun qofti bakka jiru haa to'atamu. Wallaahi billaahi tallaahi anaa isin hin jee Jawaar Mahaammadiin asii booda lafa hin jaan yoo waan kana dhaabuu barbaadde yoo nagaa miskina kana buusuu barbaadde Jawaar Mahaammadiin waan takka hin barbaadin jiru. Suuraa sana kennaaf iddoo dhalootaa kennaaf nambara arabaa kennaaf waan hunda kennaaf koominitiin Oromoo Saawudii jirtu imbaasiin mootummaa Itoophiyaa Saawudii jirtu akkasuma mootummaan Saawudii mataansaa lakkoofsa arabtikkisanii gaafa bitamu lakkoofsi arabtikkisanii naashinaal ID isaatiin bitame naashinaal ID araba saniitiin nambara san qofa yoo geessitee mana koompitaraatti na itti nambara saniin eenyummaa arabtichaa ni barta nambara saniin arabticha qabuu dandeessa arabticha qabdee gannaan mucaan mana arabtichaa waan galuuf arabtichi daqiiqaa takka kannaa jechuudha nama kana yoo hangasitti irratti hojjechuu baanne nuti namummaan qabna kanuma hanga mucaan gammee jaamu ol deebutti Marcos yoo abbaa mucaa kanaa fi mucicha waliin dubbisnee yoo takka akka isaan dubbate yoo godhe nama hedduu ta'e nu dhaggeeffatu jira waan ta'eef achi bakka manguddoo sana. Mucaan dhufuu Khadiir sanfaa galchime jala yoo jiraatan ergaddaa jiru. Khadiir maal jaate tokkoon isaa Khadiir kam? Hareefuu dhufe san biizii haamis. Keekii ni girtaa? Keekii raadiyoo jiraate takka barreeffadhu. namni isin waaman kun ababaa yookiin ol darbala akkasitti inni mul'ata waan. Bar ijoollee tiiktookii hoo dhibba yaatu uukiyya fooloon isaanii too dhibba moo dhibba lama bar. Okay. Bal. Keekiin jirtu. Ormishiina biraa tokko keessaan naa erganii dhimmuma kanaa kool qabatu kanuma jara kanaa niin fida. Suuraa natti erganiitti mucaan kunillee karuma ganda isaanii isaanuma jaruma kana biratti du'eetti du'aa harkanii nuu qoradhuu jaanii suuraa natti ergan mucaa ganda goluu. Sanganatti aanaa dhiyeesse amma ka barbaadnu warra du'e miti warra ajjeese barbaadna warra ajjeese gurbaa kanarraa gadi hin buunu warra. Jecha isaanuma kanatu ajjeese jechuun jiraniiru. Itti baafna san namoota isaan ajjeese waa tokkoo fi lama baabaa kiyya ganaa himanni gayyaa'u ta'a nama dhibba takka dhufa namni du'e. Nama achi du'e qofaa miti ijoolluma isaan kanaa wajjin nama jeefte qofa irraa intarviisii fuuna nuti hidha geeffattaati rakkoon hin jiru. Khaalid mee ilillee darbe takka. Warri maqaa wanni bakka gosaatii fi bakka gandaa himneef hattuun gosaa fi ganda qabdi osoo hin taane akka inni saaxilamu eenyummaan isaa sirnaan akka inni baramuuf. Warri dhukkuba kana qabdan gana boochan. Yoo dhukkubni kun yoo gosatan ta'e hattuu gosatee keessa jirtu maqaa dha'uun lubbuu nama bahu jiruu kanaa ol ta'e anaa irra deddeebi'ee maqaa gosatanii yaama. Shiggir yelam. Kanuma. Oromoo keessaa gandi hattuun hin jiru. Oromoo keessa gosti hattuun hin jirtu. Garuu namni hattuun ni jira. Namni hattuun sun gaafa saaxilamu immoo gandaa fi gosaa fi ibidda isaatiin saaxilama. Ana dabbaal yoo ta'e illee kanuma. Aadee ati abbaan fete gubadhu. Rabbi hattuu siree isaan baasee maaliin si godhare? Bakka yoo dandeesse hattuun bakka nan buutu jettee dhaabbattee mormuu qofa waan dandeessu. Hattuu deeggarta taanaan qabiilaan ta'e guutuun hattuudha. Khadiir lakkoofsa joo qabu galchi dabbaal. Khadiir ka lakkoofsa jaa qabu. Khadiir jeesu lakkoofsa jaa qaba. Khadiir jaa lakkoofsa jaa qaba. Meera qaba. Okay, bayu sinde fadho butakat. Okay, Khadiir lakkoofsa jaa naa barbaadi jaalatu ta'e asii girtaame. Khadiir lakkoofsa jaa. Khabiraati keekiin keenyu maami keeki sumaami kun. Kun isaa miti khabiraati. Keekiin kun ijoolluma san keessaa nama biraati inni. Jaalatu. Keeki isuma kun mucuma reefu jaasaa ture thank you keeki asmanaa ture deeyyee Khadiir lakkoofsa jaa qabette sabo. Keenya laalla wanti darbaa jira. Barreeffatee jira barreeffata qaba. Barreeffata. Akkaawuntii isaa lakkoofsa jaa qabda malee dareen galchitu.
رايتي راقب كنا لو قبضوا. Kunoo kalas. سيخ النابس قال جرا يا thank you قدير مالي صورات مالتون تينغوتي Ta gurbaa ajjeefameeti. Ta gurbaa ajjeefameeti. فجاتي Gurbaa kanallee isaan kana ajjeessu. Obsi maqaa isaatiin guutuu himalaan Mahammad Umar du'aatu argame hanga ammaatti dhimmi isaa adda hin baane. Kunoo laal Ahmad Oromoo kajuutu dhimma kana quba qabaa. Jaruma kanatu ajjeesee akka adda nuu baasan maaliif akka ajjeesan akka adda nuu baasan barbaannaa jaaniin maatiin natti ergan. Hiimorraan. thank you فجاتي اوكي كيكي 60 دقيقة أدورا خديرين وجين دبنا خديرو السلام عليكم كيف يا دبي وعليكم السلام بقى جرات برو كم جرت أنا قوما بقى جيران ولا ما thank you بقى أورمو تاتي بقى إيرة تاتي بقى ستلي أرقمتي وانا أصول جرو وانا هتوتا بيركا وراتش خيسا أنا ما ميرو جروساني وان كان وان بيتو وانا ما كان هاتو mucaa amma hidhu eegannee barbaadu jiru kanarraa isaa ta'u waan information qabdu oduu qabdu waan rabbi si beeku tarabbi irraa si gaafatu ta lubbuun namaa bahuu hin qabdu jettee inni namaa dhangala'uu hin qabu jettee amantu yoo jiraate waan beektu akka nutti himtu barbaanna itti fuuf. ايوه itti fuuf siin dhagoo jira. اوكي خدير نرجو جرتا Duka Khadir Jaan jaarso dubbadhu. يلا ركون أما مجاهرة دوغا دبتي راويسين سولين أما مجاهر كون دلقا رجل يجو وان كان بانغاب وان ما أغرتي مي أسر جراتنا والله لازم مجاهر كون بانغاب حركة برو أنك سيغا بجاجرو مجاهر خير نحن جدا تاو ملال سغلين تيسني دقاوان جرتو اوكي نرجو مجرتي وانا سيغا فدي mucaa qaba meekana gaafa qabamu ati eessi girta wayye sagaleen tiyya dhagaamaan jirtu boo inni jirti mucaa kana gaafa qaban eessi girta duba keessa jirtu kana gartee mi dalagaa irra kana laa kan ammaan kaaya kana eessi gira mucaa kun gaafa mucaa kana qaban eessi girta jin mucaa kana gaafa qaban kana okay itti fufi eessi gira laa kana garre wallahi laazim gaafa isa qaban eessi girta Kadir naaf sukuta Kadir amma ajjala jira laala mama hajii sana ol galchime kijiba mujayyoon waa'ee maajii sin gaafanne gaafa mucaa kana qaban hijaaree isa qabdi garuu inni waan sanii wallaahi laazim nama waan Kadir waan si gaafatu jiru gaafa mucaa kana qaban namaddi jira kunoo si namaddi jira waa gurbaan boo waan si gaafadde deebisi gaafa mucaa kana qaban eessi girtaati cufi boo dalagaa irraa eegabee guyyaa sadii moo kana gurbaa waan gaafa akkana mucaa kana qaban ati eessa jirtaan sin jee obboleessa kiyya sagalee jechaa turte sagalee isaati. obsa kutak awwa muttee bira heddii saliiti kubaan qabu waan akkanaa kana. Dabbal gurbaa nama bira jira. Nama bira jira. agartee Namatu itti tasaasa. Dabbal. koobas kootu ni nyaata Qabanii harkaa qabanii kam dabbal waan ati. Qabamee jira bishaan dabbal. Baal akkasii miti. agartee amma Namatu itti tasaasaa jira Akkasii jala. miti dabbal obsa. Hijaamaanii irraa qabdii jettuun gisan ani hijaamaanii irraa qaba saa'ee jaarsa kiyyanarraa bibbiranii isaan. maalumaa sidara reewwati maalumaa sidara bakki inni jiru nu gala akkattuu akkasaa jira akkuma gurbaa kanaa jira bari jaarsa kiyya diddiran isaan baasa ijoollee isaan ani dhugaa namaa baasuuf hin mucaan dubbatu jiru kun mataan isaa harka gurbaa kanaa jira laallu wanni isin beekuu qabdan namaddi jira jira qulqullina kiyya qonnaa himi jee wal argite jaarsa kiyya diramuun dhiiga Oromoo hin caalu emmi hoggata qabsi naasu dubbatu jira war emmi hoggata qabsi dubbatu mucaan amma dubbate kaasirraa gabbuya kuni gurbaa guddaa saniin qabamee jira ifiifu sodaateeti sagalee gaafataa jira waan dubbatu isa gaafachaa jira obbo na dhaga'u jirta na argu jirta ani dabbaal mootiiti warra gaara mul'ataati naasi sala naasi saaxila naasi hidha naasi jeesa
yoo ati irraa booda bakka san teessee gocha kanaa kana hojjette ani dhaltuudha haadha manaa teetiiti. Innaatiin libdaayee qushaashaa liji. Anaas hin jedhe. Mee gammee barbaada gammeen qabamee jechaa jiran as jalaa koomentii jalatti. Hin qabamu gammee yoo fedhan ajjeesanii gammee sanuu qabanii. Beekaa ta'uu danda'an waan akkasii argamtu. Keekii kana dhageeffannu kutakka. Keekii maal jetta dubbaddaa? Ayya. Amma gurbaan ati deemuun jirtu waan namni haasa'u tana keessas hin jiru. Garuu ammoo akka haasa'an kana na dhaggeeffadhu afaan hin banine. Yoo nama ganda ka'ee matu guutuu isaa asirratti gartee qaqqalee sin garsiifne dabbaalaan gana mataan faanaan dhaladhaa deebi'ee buttee ummaa haadha deebi'ee. Wallaahi yoo isin nama kana yoo nama ganda kiyyaa qaluu miti isin bakka san jiraattan ani ilma haadha sale. Aboo dabbaalanuu gartee yoo nam obboleessa kee fidee gartee gammee san ajjeesee ejjitee duratti gartee laayifii tanarra fidee ajjeesee sin garsiifne amfaan taaneen dhaladhaa. Dhaggeeffadhaa akkanumatti. Yoo ati gammee ajjeesuu miti nama ganda kiyyaatii mitiiti. Miskiinuma Oromoo tokko asii booda qabdi ani dhaltuun sin jee. Dabbal. Aboo gammee mataa isaa gammee mataan isaa yoo na harkaa bee gartee. Dabbal. Gobas maa buusta haasa'u maa buusta. Ijjitti naggeessa girtii bar. Qoy dabbal waan sitti hima. Please dabbal dhaggeeffadhu please. Ati gaafa haasofsiistu ati akka qaama seeraa haasofsiisi. Si arrabsee si dhiisee ittiin deebisiniiti informationii qabdu qofa qoradhu. Jecha sana eeggadhu jecha. Bara koon hin jiru. Yes. Oyaa guutaa kan makana godha dubbi yaa gabaabduu amma walumaa galatti diddirre quba keenye haqqisiifne hooyne dubbii bakka isin jirtu uummanni guutuun bartan. Kuni mataan isaa waan takkaan isin hima maamee poolisiin adeemsa. Namni gammeen sodaatee firraa eegaa ture mucaa ammaa sirraa gabbu'ee kana mataa isaatti sabboontuu ni beeyta. Nama keekii jaamu kana. Yoo gammeen waa ta'e tokko katti gaafatamu keekii kana. Keekiin kun mataan isaa hoogganaa takka ammoo miseensa gurbaa guddaan suuraa isaa baasee sani. Qabadha sirritti. Gammeen dubbachuun ta'a yoo lubbuun jiraate. Waan fidduun qabduuti ana gartee ana. Hoogganbu'i ilmaadha buqqeessa hoo gabbu'i. Hoo gabbu'i haadha kana Hobboy naati libda hobboy. Isi bakka galchin. Narrabsin dabbal. Isi asmaratti nagee jira bakka naa beekaa waan gurraa dhisi. Sagalee dubbatanati. Yaa dubbatan. Hoy nagee jira. Amma dhageeffadhu. Mucaan amma sirraa gabbu'e kuni edeen misingara keessa wajjin haasaa turre. Ragaa qabna. Mucaan kun mataan isaa mazaraan dalagu. Alkuni nama irraa bakka bu'ee lolaa jiru mee'oos. Alamuddin jaallatee tookin isaa si galchiisa san. Kan gartee isaa hoogganaa jettan. Warri amma sirraa lolaa jiru kuni yaa. Kama sirraa lolaa jiru kun irraa bakka bu'ee malee abbaan gartee dhimmaa kan amma isin gartee mudiira jechaa jirtan diitokni isaa Alamuddinii jaajaan. Ajjala galchi. Alamuddin jaa kottu jin. Kottu jin. Angocha kanarraa wala bahaa jiru kottas bee. Kottu jin. Dhufee akka fatura Gare. Meeraa kottu jin. Naagachi Alamuddin ka jiru. Seeka juumoo eenyu sabboontu. Mee admina naa kan miidhatti dabbal. Gaafadhu. Alamuddin Hussein jala jira. Koy warri adminaa hedduu jira koy ni galchani tiris. Kota. Mee kaga maal jaa jette maqaan? Maqaan isaa maal jaa jette? No barreeffatee jira. Okay jedhee barreeffatee jira. Alamuddin Hussein Naji. Alamuddin eenyus Alamuddin eenyus. Naji. Kono dhufee jira isa kanuma argadee jira. Seentee jiin. Kanuma asmara dhaab. Sabboontu muutii isa. Seenee na fakkaate ayyee. Qabe chumatti khalas seenee jira. Bakka. Okay. Video beeji. Alamuddin bakka nagaan dhufte. Akkam jirta nagaa? Alamuddin muutii irraa qaasi. Akkam jirta? Yoo isa ta'uu baate Darra kaachuu danda'aniiti. Dabbaala guutuu. Namta ka foloon godinaa. Namta ka foloon godinaa. Suuraa isaarra kaachuu danda'ani. Foloon godinaa please. Isi Oromoon gabraamee foloo haa gootu tiris. Kanuma isaan saluu gabbaran isaan durattu. Laal hobba ilmaa isaanii foloo kuma takkaan deema isaan miti soba. Sabboon tuni sobdan jiin. Foloo shaqalachuu dhufti ilmaan haadha sallee tun. Soba. Alaamuddi miira keessaa ba'e. Soba. Nama kiyyaan daadatta ani ganaan bakkaati girtu haadhee siguura. Sii miti allaa dhageeffadhu sharmuuxa riyaasan. Hibeektaa meeqaan godhe beera riyaasan. Waan idhaan beera riyaa godhe ni dagattee. Dhagai beera riyaa akka mootummaan saluusanuu takka takkattiin guree hidhaa galchiyaan. Hani baadee sigirti irra. Hani hidhee sigirti hani mootummaa ofaa bara shurxaa suudii ofaa bara. Shumee sigirti manidha. Esirti. Shumee sigirti manidha. Sharmuuxa alij. Yoo ati bakka sana irra malee bultee ani dhaltuudha.
Deemu naa qarqara bakka singirtu barbaadi. Hani bakka singirtu barbaadi deemi. Taan biyya galte taanidhaa jirti. Warri silaa mootummaan salu sunuu atinuu arabaree eeduuf wajjin deessee nama santaa. Darbi dabbal. Isaa miti ni kijiba. Wallahi billahi isa wallahi. Maal jette? Akkas taanaan dubbadhu jii maa'usa maan dubbanni. Amma isa wallahi laazim isa warabbal kaaba. Obsi bara wali saako ko jiran wal bira dhufaa jirani daapure dabbal galchi. Hayyee kottu jiru lubbuu okkee hin buusu kottu jiru. Shabaha qabe malee isa. Okkee hayyee kottu jiru haa dubbatu. Nama jarjartanii gadi hin darbina galcha. Abshir kottu jiru. Arra karma tokko baane deeyana malee katti addayyaanu asii booda. Hayyee dubbadhu jiru amma dubbisaa guutakka. Isa taanaan ammaa dubbatu rakkoo hin jiru. Hayyee dubbadhu. Dubbadhu Alaamuddin. Salaam alaikum. Alaamuddin salaam alaikum. Agaleen tiisirreetti dhagaamti haana. Kan gaafati munaafiqa kuni. Qoy oggoota qabsi. Isuma. Alaamuddin. Qoy. Injiru bar sagaleen. Shabaqaadhaan isaa. Shabaqaa isaati obsi. Takkatti wasinii maa dhaggeeffadhaa. Faayaa fi maali woo jarjarri. Alaamuddin neetwoorkii keessa sirreeffadhu tartiibaa wajji haasoinaa suuta wajji haasoinaa yoo waan kana keessa jiraachuu baatte if qulqulleessitaa neetwoorkii keessa sirreeffadhu ani dabbaalii suuta jiina wajji haasa'e baabaa kiyya. Dhaga'u jirtaa? Dabbaal wooma takka takkaa'u takka takkaan hin siimaan. Baaba, thank you habibi. Ammaan tana sagalee dhiyeessanii dhageesseen shabakallee sirreeffadheetiin. Siin dhaga'u jira fiidoo teenaa bani fuula kee arrabaa fillee deemuu hin dhaggeeffa. Siin dhaggeeffadhaa. Fiidoo naa bani akkaan si arguuf. Sikka taate akkaan arguuf kaameraa kee naa bani akkana wal maddii teenye wajjaa soinaa. Thank you. Aduh. Isuma okay. Anna bira mul'ataa jiru. Fiidoo bana jira. Ni mul'ata? Hin argan. Watak. Isuma hin mul'ata. Na bira dukkana. Iko ifa baatirii intiin ofitti qabiin dukkana malee mul'ata. Dukkana garuu. Fiidoo na bira mul'atu waan. Lakki viidiyoon mul'ata garuu dukkanaadha. Dukkana isa ta'uu mirkana amma mirkana dabbal kiyyatti oofi yoo No, lakkii nagarre koy nagarre guutakka. Alaamuddin neetwoorkii keessa sirreeffadhu guutakka kaameraa kee naa bani ifaallee ibsadhu akka dhiiraatti tartiibaa wajji haasoinaa yoo dhugaa qabaatte akka maqaan keessa hin banneef tartiibaan haasoinaa as bahii neetwoorkii sirreeffadhu ifaa sirreeffadhu taa'ina wajji haasa'e. Yoo na dhaga'u jiraatte. Yoo isa ta'e suuraa naa kaasa argaan jiru an dukkana na bira. Amma kaameraa banee na fakkaataa garuu dukkana. Ni mul'ata amma Marcos. Na bira dukkana nan argan. Ifa iskiriinii ofitti qabi jedhiin yookaan yoo ibsaan bira hin jiru ta'e. Silkii ofitti. Ifa ibsan duusa argaan jiru. Ni mul'attu ifa ibsan. Yaa iskiriinii kee laayitii isaa dabali. Ayyee. Obboleettii ta'e ta'e emmi jamtu as keessa jirti mi? Emmi ni jirta goobas. Emmi ni jirti ayyo. Ifaa kan kee mul'atu biroo ifaa kee sirreeffadhu ifaa kee. Shabaqaa keetillee sirreeffadhu. Asirree miti yaa. Sabontu shabaqaa sirreeffadhaa jira achiin sagalee qabiif. Shabaqaan qabdu tiktok biraatiin kottaa jiin sabontu. Yeroo takka taaptaa billee godhaatii meembara illee godhamee warra girtan hundi keessanii shabaqaan kiyya illee qaban ta'u. Thank you. Yeroo takka meembara tuqaa.